Reedii baaddaa bakka dafaa tap naa godhaa. Maal fa'aa wal affeertan? Wanti hafe hin jiru addunyaa tana irratti wanta hundaa. Eh. Maal harkaa qabdu? Warqii naa bite kino. Maasha Allah tabaarakallah. Inni osoo birri qabadhe jaartii tiyyaa hin bita rafaa jirti malee. Hin bittaa fi maarree guyyaa tokko inshaallah. Amma adabbii seeraan fudhadhu ga'i. Adabbii to'an qabadhu. Jedhee akka waan nama jaarsa keessa qo'aa jiru. Amma rabbi jedhi mana na baasuu edda asli. Taabtaab Dantaa naa keetti godha. argatu. Adabbii lama tokkoffaadha. Iyyi gura lamaan qabadhu. Ayyee dura qixaatii abacha kaayyoo si maaltu beeka wanta rabbiin beekani. Taaf godhaa Inni bilis. iyyita warri iyyitu kaatee hogganaan si biraa deema. Maraattuu na Maa keessa godhu? saasli. No, maraatu jenna akka waan nama jaarsa keessa qo'aa jiru. Eebade abbaa biroo guutuu rabbii jedhee amma achitti deebi'e ta'e iyyita gurra lamaan qabate. Kuni waanuma biraati Akka malee waan abbaan adabbii biroo miti. tumaa jiruuti. Ara tap tap naa Eh? godhaa osoo adabbii kana hin fudhatiin tap tap naa godhaa. Hin kaatu? Obsi kaa bakka daqiiqa naa dhumu si adabama. Yoo namoota si adabama akka warri ollallee manaa na baasu. Ati fira hin qabdu. Fira hin Adabbii qabaatu hin lammaffaa. qabdu naa naa ta'a please. Hin qabdu. Hin Fira qabdu. naa Fira hin ta'a qabdu. fira qabdu Anaaf beeka. hedduu. Eh? Gizee hedduu fira hin qabdu naan jetta. Fira naa ta'a jedha. Fira hin qabdu. I am serious. Fira hin qabdu. Kai. Fira naa ta'a jabaadhaa taappi taappi manaa godhaa bakka. Taappi taappi si goona. Eessa jira? Mana kiyya jira ka. Mana lafaata jirta mana kee jirta. Kun mana eenyuti hin beektu moo asli? Jechuun haati faatee si bira jirti. Baadhu naan jechuu edda moo inshaallah. Duudatti baattee deemta. Hin jirti. Na bira hin jirtu firoo baadhu. Haadha faatee baadhu. Akka ati duutu barbaada. Akka an jiraadhu feetu moo akka ati duutu barbaada? As ilaalaa. Akka duudi citu barbaada. Akka duudi bakka lama si citu. Baadhu deemi. Baadhu. Akka yaadho ko. Laa ilaa. Nu dararte. Qixaatu kana jalaa na baasaa please. Na deemi fira hin qabdu. Baadhu haadha faatee. Na bira hin jirtu haati faate asli. Eenyu mana keessa jira? Baadhu kophaa hin jirtu. Dubartii mana keessa jirtu baadhu takka. Reedii baadhu. Dubartii dubartii baadhu. Yoo Hin reedii dandeettu reediin baadhu. hin dhuunfatu. Maa haadha faate Eenyu mana keessa jira warra dhiisi. Baadhu ka'i. Reedii baadhaa bakka dafaa saapsaabii naa godhaa. Haati faatee liibii. Deemee jaarsa kiyoo deemee dhufaa. Maal fa'a wal affeertan? Wanti hafe hin jiru addunyaa tana irratti wanta hundaa. Maal harkaa qabdu? Warqii naa bite kino. Maasha Allah tabaarakallah. Inni osoo birri qabadhe jaartii tiyyaa hin bita rafaa jirti malee. Hin bittaa fi maarree guyyaa tokko inshaallah. Amma adabbii seeraan fudhadhu ga'i. Adabbii yoom namoota aslii? Meeqaan adabamta? 10,000 malee hin adabamu si. Akkamitti haadha Namni biroo kuma adaba? kudhan naa kennu hin jiru deem. Deem narraa bahi. Hiyyeessa kiyya uummanni guutuun isaa. Yalla go. Nama 10,000 yoo si qabaatte. Hin qabu waan fira 10,000 naa kenna. Nama 10,000 kennuuf hoo jiraateen adabamaaf. Speed challenge maa Hin jiru dhufuu nama dide 10,000 naa kenna. Oromitti yoo isin irra waa kaateera. Speed challenge maa dhufuu didee? Firan qabdu baraadha firooti. Firan qaba asli. Firri kiyya tokko si maayyuu kamirree maa? Fira kam beeydaati ka bira? Laa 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 ani gurraacha gurraacha akka kiyyaatti malee nama diddiimaa firan ta'u. Anillee gurraatti maa beer. Tapha dhumaa taphadhu yoo firan qabaate. Deemnee shamarran siingilii wajjin taphanna. Uu naan jedha. Fira naa ta'a bakka. Guys, taappii godhaa hundi keessan haala dura odabna. My love! Lubbuu koo daggami mee bannaati sooleen dhungatin turre. Daggami bannaati ishee qoonjoo. Daggami. Kun hunda sa'a meeqatii sa'a tokko booda amma na dhungattee dhuftee bareedduuti. Naa daggami ka. Gororri kee dammaa bar. Dammaa bar. Abboo tamboon baddee maaltu si araadduun galgalallee dhufee ganama deebi'ee fakkaadhe maraadhu. Tajaalala hin beekne hin maraate jetti tajaalala beektu hin araade jetti. Deebisaa karaa kana baata deemsi kee karaa nama nyaata. Yaa hin takkaa darii bira darii amma faara wal gargaraa tokko jira dhungadhe asuma jira ta'a kunoo tajaajila beektu dhufte kan nama goote jedhee qoonjo. You are smart, sweet and ፍቅር ነሽ እኮ። Where are you been? Walaa mucayyoo tana rabbi naa hiru. Gizee akkana argu gulima isii argu bakka yoo isiin jooyin gootullee gara itti na rifata. Xawaa wayitii waan Eenyu? isa duriyyee warra surreen deemu kana taate qaata jena jenee kaayiroo fidadha. Du'aayii naa godha. Kunoo naaf illee nama morkatu eegalte bultii na diigu. Caarataa gubbaa. Kana jaartiin xiyyeetta dura dhuftee na dhungatte. Waa himaadhati. Naafi. Geessa xiqqaa taas jaa kun. Bultii na diiguuf. Liidiyaa. Wayyoo. Naaf ishaa malee hin jiru. Maal jette? Amman na adabee bakka. Si warri dhiiraa maal sin dhungate sila akka shamarran na dhungatan kanatti. Jaalladha. Sa'a 24 ready ready hin jedhin gisee kan wadaloon dhufee si dhungata inni argitee nama waa'ee jaartii xiyyaa dubbadhu. Dhufeetuma shamarri kun waan an jaartii qabu se'u na dhungata. Kanaaf bar akkana ta'e jaartii akkana godhe akkana godhe hin jedhin miidiyaa kanatti ayyirii isinii qabama. Ani yoom akkas jedhee asli asli maal taate isaa? Ani Gisee yoom akkas biraatiif jedhee jedhee Gizee biraatiif si qofaa miti amma si qofaa amma jaartiin xiyya gisee dhufte taa'ee deemuuf doktor doktor wayituu namni dubbatu hin jiru. Biyyattiin biraa faa namaa kennan malee. This is fikir. An akka abbaan argina dhungatuuf fedhu kaa. Maal rakkoo qaban dhumtu? Laa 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 laa. Adabbii tokkoffaa. English. Kai adabbii fudhu. Adabbii tokkoffaa. Takka. Ee 1000. Ta 1000 fudhadhu. Eh? Eshi jedhi rakkoo hin qabu. Buxxuullaa sirbita kaatee sirbita. Muuziqaatti sii banaa. Ka biyyaa kana. Eshi? Eshi lammaffaa. Lammaffaa sirba Amaariffaa itti banattee caffarta. Ashabar geedaa oo yoo an jedhu ati aa geedaa oo gide gide yoo yoo iskittaa kana akka goondareetitti akka sila intalli tun Oromoo miti jedhee nuti wallaalutti. Deem feetuu ready keetti sheer godhadhu. Sadaffaa. Sadaffaa bishaan qabbanaa'aa fiddee baalli nutti gannaa itti. Maali? Arfaffa barbaaddaa? Asli maal kana hunda? 10,000 namoota moo? Kuma takkitti tanaan akkuma dhibbaati. Natti takka. Kumni kuma takkitti akkanaa miti. Adabbii laafaa na adabe. Maa ammaraattuudha ka ona qullaa keessa fiigee sirbaan. Adabbii afuraffaa doolaaba keessa seentee ofitti cuftee teette. Deem. Firoon rafaara. Asli firoon rafaara hin ka'anatti. Maal adabamuu feetare? TV keessan caccabsa jette televizoona cabsi deemi. Ka bira bitattan. Deem cabsi. Deem cabsi. Innaa lillahi. Adabbiin kun hundi. Ci gargar deem TV cabsi mana keessa. Haati qubu dhufe. Deemi cabsi. Achuma taa'ee sirbii. Cabsi TV. Iidatti na galchuuf deemaa jirtaati asii. Maa keessani waa ka warra manaa ta'e cabsi dhaqi. TV cabsi kottu. Yooma kennu yoo inshaallah. Cabsi deemi. Akka isin kassartan barbaada. Deem. Yaa saati. Eh? Si jalaa miliqa maaltu na. Mini ka'ee si dhiise. Waggaa 25 dura jennaan kolfe dhugaa. Wallaahi dhuguma dullatti. Walitti qabdee nu haa guddistu dhiisaa bakka anaa firoo isaa jennee. Laa dhiisaa please, wallaahi du'a namaaf hin hawwina. Nuhuu kan jiraannu jiruu addunyaa tun gabaabdudha. Umrii 50 yoo guddate 60 jiraanna. Wallaahi an eenyumaayyuu du'a hin hawwu. Anaa miti xilaata kiyya kamiifiyyuu du'an hawwu an. Maaliif eenyumtuu addunyaa tanarraa ni godaana, guyyaa eeggata malee namni hin deemne hin jiru addunyaa tanarra. Addunyaan gabaabdudha. Kanaafi du'a namaaf hin hawwinaa dhiisa. Jiruu addunyaa tana ta dhiistee biraa deemtu jedhanii, wallaahi takka waan hundaa osoo argitu akka nama hin agarreetitti wal cal'isuudha. Yoo cal'istellee garuu homaan beeytu, gowwaadha namaan jedhan, yoo dubbatte immoo maraattudha namaan jedhani. Kanaa mannaa hoo cal'isanii ilaaluudha. Kanaafi du'a namaaf hin hawwinaa. Addunyaa sagali kudhani hin guuttu. Guyyaa duunu hin beeynu. Kanaafi dhiisa, du'a namaaf hin hawwinaa. Ati badii namaaf dalayde taanaan, wallaahi haqqiin namaa ooltee hin bultu, harkarra sii deebiti. Waan hin beeynes hin naasayin. As jala deemtee obsee koo rabbii keetii walitti hin dhufin, yoo nama rabbii ka uume sodaattu taate rabbii keetii walitti hin dhufin. Waan hin beeyne nama maraatee farshoo fi haraqee dhugee garaan ciccitee garaan madaayee hakimiin hundi dadhabde maraafi haati firoo akkasii namaan hin jedhinaa. Eenyuunu wal beeyna nu hundi keennayyuu jechuu. Haasa'uudha. Deebi'ee namarra kaa'uudha. Rabbii ufii rabbii tokkicha jala taa'anii waan hin taane namaan ebalu akkasii ebalu akkas namaan jedhu kana wallaahi an hunda isaaniitu rabbitti dhiifadha. Ta rabbii ta caalte hin jiru waan ta'eef irraan kaayadhu kana. Warrummaan arrabfamanoo akkamitti akkam ta'e hin dhaaru? Roobaa gubbamaan gad seentami? Kanatu na dhibe bakka. Warri arraffamanuu akkasitti maaluma abbaa isaanii ta'an, subhaanallah. Nagaa qaba, fayyaa qaba. Nagaa taataniiti masa masamaa isin nurri dhuma. Oromoo jedhee Abiyyi. Yaa Oromoo jedhe Abiyyiin. Wallaahi komentii. Allah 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 Allah. Hundaafuu nagaarra naa turaa, halkan gaarii isinii haa ta'u. Maaliif gandummaa jammartan TikTok irratti jedheetan. Ah, nama waa jedhe jira. Ani hin laalle immoo tapha sheekka malkalee sarafat ture. Ah, ati rafaa turte, mobaayilii lamaanii sana alaa ture. Maa hin mo'atame isa? Hin mo'atamne, mobaayilii didee, mobaayilii isaanii dinnaanii kophaatti taphachiisamaanii turanii, garuu bakka ganda taate dubbiin gandatti hidhattee galte beekta. Leencuma kana dhuftee kunuyyuu ganduma isaa biraa baate, anillee taphachuufan deema. Gandummaa dhiisaati, Oromoon kutaa 11 nu biratti argama. Akkuma nama isa kaan support godhan nama kamiinuu wal qixa support gochuu dirqamaa jedheetaniin itti maara beekta. Guys, tap tap naa godha. Dhugaadha walla, namni gandaan deemu, leenci kun beektaa gandatti nama galchaa jira. Wallaahi leenci ganda dhaqe, ganduma dhaqe jedhi malee ragaadhuma itti bahe malee suma dhuguma. Maaliif yoo jette, la'aannu eda afur afuranuu achumaa baate, afuranuu mubaarikii malee achumaa dhufte, achuma ganduma isaa qofa keessaa dhufte, gandi biraan fin la'aannu. Maaliif ree, otoo amma fakkeenyaa namni wayi, namni Oromoon eenyu TikTokii irratti minaamin jedhu utuu dhaqee taphate, Oromoon kutaa 11 bar inni leenca qabu leenca isaa, inni maal qabu maal isaa qabee dhaabbata. Maaliif yaanii, maaliif gandummaan? Akkuma taraa nama kamiyyuu eenyuyyuu bitee nama biran kaa'anne beekta. Guys, tap tapii godha. Utuu ija tokko wal ilaalanii Wallaahi. gaarii ture. Na azzansiisanidha. Hin ulfaata wallaa baay'ee tokko, gandalleen deemuun kutaa Oromoo kutaa 11 jechuun hunduu ijuma tokkoon osoo wal ilaalu baay'ee bareeda. Haayyee gaane, amma Jimma eenyu na taphachiisa ree? Amma guyyaa 15 booda taphachuufani. An salphadhe ka akkas taanaan. Amshir amshir, Oromoon ijuma takkaan wal ilaalti. Inshallah rabba taasisuu hunda. Guys, double doubleiin banamiira guys. Shareiin godhanne barane. Walla ani ammuma irra galee bira, ammuma irra galee kiyyaa galatoon. Ani sargan irra galee daqiiqaa 19. Guys, double double. Daqiiqaa shanuun geenne, reef irra galaa jira. Maasha Allah. Amshir, inshallah rabbi tokko nu haa godhu hunda keenna. Ee wallahi, tokkummaa waa hunda caala walla. Mucaaleen gadde simbiraa faa taphate san argitee? Doktor Yaayaa 25,000n bahe tapha qaxaroo taphate. Argitee? Ame illa ani beri gameii namni taphatu kana wallahi ilaalee hin beeku. Doktor Yaayaa. Edellee 15,000 kenneefii isaanii dhufe. Doktor Yaayaa jennaanii, namicha yeroo hunda akkas shamizii adii wayii uffatee achuma isin bira jira Kaayiroo. Wallaahi 25,000n bahe. Dhaqee ka'ee kennuufii jedhee worobba kaabaa dhiisee. Maaliif? Laannu injifachiisuus hin danda'u, yeroo biraatti qaxaroona qabamuuf jennaan dhiise yaanii. Maaliif, nama dhugaa rabbii nama rifachiisa. Wallaahi dhugaate tapha qaxaroo qabatti si rifachiisa. Yaanii nama hin qabu kanaas jechisiisa. Garuu immoo abbaan namaa kennu kun wayi walqixa namaa kennu, wayi dammoo dhiisuudha bakka. Hunda namaa dhiisuudha. Kamtu Oromoodha, kamtu Amaaraadha maa? Hundinuu sabuma ofiiti isaa. Sabni Oromoo sabuma Oromoo. Dhugaadha. Osoo ija tokkoon ol ilaalanii baay'ee bareeda. Wallaa rabbi tokko nu haa godhu, hundaafuu dhiisi amma. Guys, tap tap one one thousand punishment. Aamin inshallah. Ani illee taphachuuf an beektaa guyyaa 15 booddee. Sodaadhaan jira garuu. Gabaa yoon deemni lamaamu. Beet. Oo, turuun gowwisaa. Beetii beektamti, beetii si abbaa abdii wajjin taphatte san. Isiidhaa wajjin taphachuuf. Yookaan Idris yookaan isii. Ka abbaa abdii wajjin taphatte. Dandeettaaree jarri giiftara qabanii. Maa dhaqee itti galee of ilaaluudha kan maalan godhare. Amshir garuu Oromoon maqaa eeggataa godhi ni moota inshaallah abdii qabna. Waa yoo ammaa akka ammaa kana ammaa ta'e akka tapha torbee kana keessa taphatamaa jiru taate moo hawwisu leenca tokko argatte suyuudii bu'uu qabda. Guys, tap tapii naa godha. Akkasi amshir inshaallah irra oolta rabbi irra si haa oolchu. Amiin inshaallah. Akkasi wallah. Warri commentii argaa jira bira waan isin jedhaa jirtan hunda argaa jira. Maal taatan isa? Taphatteetti isin jedhaa ji'a afuritti guddata wallaahi. Shukran wallaahi taarikoo shukran jazaakallah. Thank you so much wallah. Shukran. Si qaxxaure. Rakkoon qabu jedhe. Himadhu. Masii darba Waan bakka. barbaadu. Tokkittii kana Laa irratti laa rakkoon qabu wallaahi laala. aadi. Maal tapha taphni akkas malee hin bareedu. Akkasumallee illee hin bareedu yaani laa bakka. Adhariif dhuftee naa wajjin taphatta waan ta'eef sii dhiiseera. Amshir rakkoon qabu. Dhiisuu baattus aadi. Galatoomaa hundi keessan Eenyu tap tapii godhaa. jirtu? An Kuwaatar Dohaan jira garuu Suudiin ture yaani. Oh, maashaallah. Kuwaatariin beektaa biyya Adam waancaa itti taphatamee ture tokko. Ni beeka obboleettiin reedii achi jirti. Ee anaa sitti mo'ee. As jirti garuu wal arginee hin beeknu. Xalabaa jirti. Ee hin baatu Kontiraata amma inshaallah baatillee isin amma biyya galuuf ka'aarti baatii 3 dura booda. Kontiraata hojjetti natti fakkaata kontiraata. Ani bakkeedha. Ah, bakkeedha sa isin ala baatan barraa hojjettan sa? Guys, tap tapii godhaa. Obboleettiin Naannoo xiqqoolleen achi jirti. Wallaahi naannoo kamiin jiraata? Ani bakkee hin beeku akkasitti hin gaafanne waan hin beekneef hin gaafanne garuu achi jirti. Isillee Garuu obboleettiin bakkee tiyyallee. Garuu bakkeen Laala. jiran isaa bakkeen badinaa adiiniin bakkee baduu xiqqoo si biyyattiin kun hin taatu. Inshaallah. Tap tap godhaa guys hin mugdanii bar nama kana hunda taatanii. Egaa Laa Suudiirraan biyya galee nufi habibti. Dhufuu barbaannaan kuwaatarii viizaan jira garuu yeroo ana keessa hojiin hin jiru malee dalagaan hin jirtu laakiin dhufuu barbaadde follow koo keessa jirtaa dhufuu dandeessa ishee kun follow sii deebisee hin jira. Viizaan jira ishee. Guys, winii kiyya na jalaan balleessinaa duraa yaa rabbii kiyyaa. Guys, timing please. Sadii kana rafa timingii dhumarratti kennan wallaa giftarri achi jira. Wallaahi deemeera deemeera deemeera. Yaa rabbii. Timingii kee fudhadhe. Wanno ta'e Hayyee. winii ta'e. Ani winiin kiyya baduu immoo hin jaalladhu bar. Wallaahi hin jaalladhu. Ati Ani Dubaay yoo guyyaa jiraatte tokko immoo winii 17n ga'een narraa fudhatan holla. Sadii Kaayiroo isaa yoo amma warri deemta. Kaayiroo sila Hamzaa bira deemuuf ani Hamzaan hin ta'u. Rammeen kan biraa argate kanas hin deemu. Sanuu manni reediyoo baname amma namni achitti argamarra baay'een. Inni immoo annaa namni giiftii nama waammatee dhufe ol lamaan galchusi. Dheengadda tokko jala taa'ee dadhabee jala taa'ee dadhabee tan dhaqee rafe. Itti haareen itti barreesse achumaan wallaahi nama qabdan seenina. Namni koo al tokko hin dhufa. Annaati sheer itti goote sii ba'ee ka'ee dhufa beektaa. Utuu nan achi jala taa'u yeroo lama nama galche. Aareen dhaquu didate. Utuu an achi jala jiru nama lama kan biraa addisii kan taphatee gadi bu'e galche. Tarii mul'atu biratti na fakkaate. Hin mul'atu ee garuu. Guys, tap tapii naa godha. Na injifattee bara ammallee. Guys, finishingii kana naa godhan. Guys, namni biraa ababaa tokko naa hin adara. Allee sadiin Wayne baay'ata waan isa. galatoomi Muktaar wallah. Hin jiru hin jiru bar. Hin qabdu isa of biraati. Kana malee hin jiru. Kanuma kaadhu taa'e A'uuzu bakka. billaahi mina shayxaani rajiim. Bismillah guys, double double. Ayyatammal. Wallahi kun harree na fakkeessi. Guys, double double. Ofiin bulaa koo wallaahi. Jiraatu Guys, qaala. double sadiin baay'ee. Ofirraa fuudhi, anaa sodaachiste. Ofiin bulaa wallaa bakka hangaa. Qoya rabbii jedhiiti namni mana gooti kana. Wallaa laasim nama kolfisiisa. Akkam jiraayi? Anuu rifadhe dhugaa. Wallahi funyaan kanarra gaadha. So much Abduu. Naqattaata? Akka ka duraatu yoon fudhattee iyyuu seeraan ofirra keettee balleessite. Waan bira bay bay bay, wallahi rabbii jedhi bultii natti hin qabin kana mana namooti kana laallaa natti hin goruu bittiin irratti qabuuf ilaamee kan biraa ni qaxxaye. Hayyee, tokkoffaa, qixaatii tokkoffaa achi siitee cibidiggii gizee 10 jetta. Tokko. Ani dhadhaan qabu maali? Lammaffaa, dheerinnaa fi dheertu moo gabaabduu kellaallaa asuma naa laallatanii. Wallaahi ani dheertuu 1 cm 72n. Qixaatii lammaffaa Guys, illee fiddee maan kan akkana qabattee teessa. Oh boy, ishi sadaffaa nama. Sadaffaa, ani namallee adabeen beeku garaa kana lafaa beektee miskiina. Miskiina ishi. Sadaffaa maalini? Daakuu dibadhu, daakuu dibadhu. Daakuu. Wallaahi qaaraan hin jiru. Daakuu dibadhu. Ayyee, dibadhu taa'ish. Ishi. Taataan naa godhaa guys. Billaa alee kun taataabii gabroo. Beeku mi'a ana nama adabu argitanii dhugaa. أنا مسكين والله، هي مسكين jedhe shaamiini bro. Guys, tap tapii naa godhaa bro. Bismillah. Oromoo Makeup lama dibachaa. Laala asii Amma comment dubbisaa jira. Qalamee fakkaachuu nama gaa. Afaanitti nagalee kaa. Guys, tap tap naa godhaa dira. Wuy. Maaliif boo maaf garaa namatti jabaattanii? Tap tap godhaa bakka. Guys, tap tapii naa godha. Kanuma natti fakkaata. Afaanuma rabbii argeen galateeffadha. ما أعرف، شكرا والله. لازم شوفي وجهي في الدقيق وإيش صارت، كيف ميك اب، كيف حلو صار مكياج ها. Si bareeche هذا بنت fuula kinoo. يو صار ابيض، انا اروح اغسل اقعد اقعد Rakkoon qabu انا اغسل. Jiru argaara. Laaf goolii kiyya kanallee naan guuttan yaa jiran. Firool silate eenyutti kennite 25 galte qoy eenyu geessite? Hoo situ irraa bahee miti ree, situ irraa bahee waan Laa laa, isan jenne isan jenne diamond kee kana 25 irra jirte eessa geessitan nuu sin agarre. Wallahi sin arguu beraan si taphatu argeen beeku. Dhiyoo kana La mana reedi ani ijoollee laamee taphachuu. Ani laamee ergan live kana xiqqoo ishee erga gaafa tapha taphadhu as live badaan seenne achi kee ji'a ramadaanaa ji'a tokkoof bultii 10 utuun hin seeniin ammas dhiisee ka'e amma ergan seenuu jammare guyyaa 2. Namni numan dhiise bakka hojii busy na godhe ramadaana keessa amma immoo dalagaan hin jiru. Kanaafan seenaa. Allah barakaatu jira, alhamdulillah. Galatoomaa. Amma tapha taphachuudhaan hin seene. Tapha qaxaroo namaas nan dhaqaa san dhaqee. Taphattee taati moo ganaa taphatu? Yoo ati badde immoo namni illee si jalaa babbada. Nama danuu na jalaa bade, nama danuu wallaahi gifteroota akkamii akkamiin na jalaa bade, gifteroota akkamii, gifteroota faana eegasi akka ilaa Akka eenyu wayii hin jiran garuu ana qofa biraan banne addeematti badan jirre. Hin kassaranii fakkaata. Hin kassaramaa dhugaa jira wallaahi akka. Inni kaan immoo maqaa jijjiirratinaan jiraatu shafeen bulaa koo galatoon. Bulaa kottoodhaan jira dhugaa. Qaata ilaaleenii of bira laalee achi qabeessa laalee as qabeessa laalee gidduu tokko miira keessa galee ka'een immoo takkattuu keessaa deebi'e. Guyyaa wayituun liivii galuu sagalee dhalaa jalaa dhaga'e achumaan of keessaa baase. Tarii obboleettii ta'uu danda'a, maaltu beekamaa? Warri Suudii obboleettii wanti jedhu jira. Qalladdaati. Ofiin bula akkanatti wal dhabne garuu abjuudhaan sumaa wajjin hin jira zaayiran beeku gaa. Jaarsa hin qabdu? Kootu Kaayiroo. Laa jaarsa takka yeroo bira moo innaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maa Kaayiroo biyya jaalalaa jedhanii. Kaayiroo biyya jaalalaati garuu jaarsoo nama fuudhe nama dhiisee deema abbo. Guys, namni tokko Jirraa bifti. Garuu immoo namni gadi taa'u hin jiru ka wajjin nama dhiisanii deemu. Nan sodaadha. Garuu uummata babbareedaa jira si. Uummata fiqirii fiqirii nama galchu jira. Uummata biyya maal jedheen sitti masee uummanni Kaayiroodhuma jira. Thank you so much, guys. Bareedaa nama mala gaarii qabu yoo jiraate naa xabbasi nan dhufa. Guys, double now. Namni as keessa hin jirre, namni bareeda fi namni amala gaarii hin qabne as keessa hin jira. Ayyaana waggaa koo kabajatu. Mee walla leencaan si garaf naqaa gaafa sana wallaahi. Abshir, share godhadhu. Reefu waggaa 16 guuta mo'an. An reefu waggaa 16 guuta. Wallaahi maashaallah, bareedduudha bar. 17 godhiin immoo gaafa sana 16 wayii barreessii kottu. Si ofiin Qanii bulaan isaa. hin dhufa ofitti namaa jedha. Dhufee dhufee ba ishee dheeraanii bar na bira ture ishi kottu dheeraanii bar. Hin dandeessaa adiin. Hin kolfitanii maarri? Maaya. Dhuguma dhaaraabe. Hin dandeessa miti adii waa hunda wacii shismoo maal nikaa. Nama Haare wallaan dhiira na danda'e malee dhiiran isa danda'u hin barbaadu. Abibti, amma biyya jirru kanatti dhiira osoo hin taane dubartiin nama fuudha. Akka kana bareen dhufuu dhiise sila dhufuufanii achitti jedhan kan uffata namatti qayyaru dubartii jedhan. Yoo isiin immoo waan rakkatte jedhan dhiirri dhiisee deema jedhan. Annaati bifa jaraa laaltee bareedduudha jettee itti siqatte, annaat hojii dhabdee manatti deebite, inni si dhiise. Wallaahi kaballaatti cufeen ofitti addeebisaan. Leesh wanti ka'ee wanti maxaal kalli wallee. Shfiig. Of gadi hin qabin ishee zannatti zannatti. Jira. Wallaahi kan isa caalu dhaqee mee jaallatama bareedaa sana. Yoo akkas ta'e malee waan akkasiiti amma. Garuu mosii waan na qunname Kaayiroo kana keessaan sitti magaa dura ammaa miti, wallaahi ammaa miti, waa waggaa dheeraati. Ameerikaan jira nama janajjanu ishee. Ameerikaan jira, TikTokiin kun hin jiru. Kanaadaan jira, akkas jedhanii nama janajjanu. Nama wayii faana gaafa kamiin an arge beektaa? Gaafa tapha aslii utuu inni hee hee jedhu akkasiin jedha akkasiin jedha keessatti arge, wallaahi laazi. Hee, quxurii immoo hin arganu maal jedhu beektaa? Quxurii koon si erge imoon hin bahu kan keenaa ergiseef godhee sii dawwalaa namaa jedha. Ingiliffaa haasa'u yeroo haasa'an immoo "What again?" minaamin siin jedha. A'uuzubillah. Waan kana naqu waggaa dheeraa tura garuu amma miti, qaata ammaa miti, waan bara ammaa miti. Nama akkas godhu san immoo hin beekaan. Mee wallaahi. Wallaahi. Si qofa Guys, miti, nama baay'eedha. Wallaahi laa ani hin beeku ka duraan Kaayiroo kana gaammoo hundinuu post post goonaanuma argaa jirra malee akkaataa isaan beeknu turre beekta. Garuu subhaanallah, wayyi auzubil. Maa inni Kaayiroo jiraatte, Itoophiyaa jiraatte, fiqiris ka maqaa bir jedhan waan naan jaalala malee Ameerikaas jiraadhu. Dhiirris dhiiruma, dhalaanis dhalaadhuma, jireenya gaariif jireenya gadadoo jiraachuun adda ba'a malee wallaahi jaalalli jiraannaan qixxaa nyaattee wajjin teessa.